Kabajamtoota fi jaalatamtoota uummata Oromoo kan biyya keessaaf ala jirtan mara. Yeroo amma irra jirru yeroo haala suukaneessaa ijaaf ija keenyafis gurra keenyafis hamaa ta'e dhaga'aa jira. Haala yeroo kanarratti hundaa'een walaloo gabaabduu takka qabadhee isinii dhiyaadhe. Na waliin tura. Mata dureen walaloo tiyyaas "Yaa Uumaa Dubbadhu" jetti. Warri fira hin qabne egaa Waaqa qabaa. Yaa Uumaa dubbadhu situ humna qabaa. Yaa Uumaa dubbadhu situ humna qabaa. Nurratti murteessee warri sammuu dabaa u'uu jedheen iyyee birmannaayyuun dhabe sabni koo maal yakkee kan naasullee dhabe. Sabni koo maal yakkee kan naasuullee dhabe. Biyya kanaaf jecha lafeetu nu cabe dhiigatu lola'ee galaan galanni Oromoo kinoo akkas ta'e galanni Oromoo kinoo akkas ta'e. Gadheen lolan beektu isheen akka saree waa hundaa lakkaftu isheen safuu hin beekne kaan nama ajjeefteet ibiddaan waadditu kun gootummaa ta'ee kan suuraa waliin kaatu. Kun gootummaa ta'e kan suuraa waliin kaatu. Saba koo qulqulluu, saba koo qulqulluu isa ofiif dheebotee alagaa obaasu, isa ofiif beela'ee alagaa nyaachisu, qulqullummaan kan kee, qulqullummaan kan kee homaan qabne naasu, qulqullummaan kan kee homaan qabne naasu. Qulqullummaan kan kee yoo hammeenya ta'e, oolman ati oolte yoo balleessaa ta'e, inni dhibbaan oolte har'a zeeroo ta'e, inni dhibbaan oolte har'a zeeroo ta'e. Silaa fira hin qabnu eenyuyyuu hin kadhannu, uumaa abbaa haqaa isatti haa dhaammannu, firri keenya dhiyoon isa kan abdannu, firri keenya dhiyoon isa kan abdannu. Galatooma waan na waliin turtanii na dhaggeeffattaniif galatoomaa, guddaa galatoomaa, horaa bulaa. Garuu wanti isin dagachuu hin qabne yuutuubii tiyya tana laayikii fi sheerii godhuu hin dagatina. Horaa bulaa.